Simposiumii qorannoo marsaa arfaffaa yuunivarsiitii poolisii biyyaalessaa kanarratti keessummoonni kabaja federaalaa fi naannolee irraa dhufan koomishinaroonni fi qooda fudhattoonni naannolee hundaa hirmaatanii jiru. Itti aanaan koomishinara jeneraala poolisii federaalaa fi pirezidaantiin yuunivarsiitii poolisii Itoophiyaa Masfin Ababaa yuunivarsiitichi ogeeyyii poolisii ga'umsaa fi dandeettii qaban horachuuf hojii qo'annoo fi qorannoo guddaa akka biyyaatti taasisaa jiraachuu himan. Yuunivarsiitii keenyatti konferensii isa afuraffaadha. Dhimmoota poolisii, dhimmoota nageenyaa, dhimmoota akka biyyaatti chaalenjii nuti aan irratti xiyyeeffatee xinaatii garaagaraa hojjetaman kan itti dhiyaatudha. Gara xinaatii 17tu dhiyaata. Xinaatii kana kan dhiyeessan yuunivarsiitii garaagaraarraa beektonni adda addaa hirmaataniiru. Yuunivarsiitiin poolisii biyyaalessaa nagaa fi tasgabbii biyyattii bira darbuun nageenya gaanfa Afrikaa mirkaneessuuf ogeeyyota ogummaa qorannoo fi qo'annoon ga'umsa guddaa gonfatan horachuuf hojjetamaa jiraachuunis ibsamee jira. Qorannoo fi qo'annoon dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti taasifamu ga'umsa poolisii hawaasaa cimsuuf shoora guddaa qabaachuus itti aanaan koomishinara jeneraala poolisii federaalaa Masfin Ababaan himan. Egaa akka qaamotii nageenyaa cimsuun inni tokko haala itti hojjetan ijaarama isaanii, humna namaa isaanii, riisorsii, teeknooloojii waa hedduudhaan xinaati irratti hundaa'uudhaan bifa saayintifik ta'een ijaarsa isaanii sirreessuun jijjiiramni akka dhufu taasisuudha. Sadarkaa fi dandeettii poolisiin irra jiru guddisuuf leenjii hubannoo kennu, carraa barnootaa, sochii qaamaa gahaa taasisuun, xiinsammuun qaamolee nageenyaa yeroo hunda qophii gahaa akka ta'u taasisuun, poolisiin humnaa fi ga'umsa guddaa akka horatu gochuuf gahee olaanaa akka qabus qooda fudhattoonni waltajjichaa ibsan. Hawaasa keessa yakka adda addaatu raawwata. Yakka sanammoo haala saayinsawaa ta'een qorannoo gaggeessuudhaan, qorannoo sanarraa ka'uudhaan naannoleedhaafis ta'ee immoo bulchiinsa magaalota federaalaa ta'an hundumaayyuu rakkina kana haala saayinsaawaa ta'een addaan baasuudhaan furmaata itti kennuudhaaf bu'aa guddaa qaba. Maaltu poolisa irraa eegama? Maaltu uummata irraa eegama? Uummataa fi hariiroon uummataa fi hawaasaa maal ta'uu qaba? Nageenyi akkamitti tiffama? Nageenyi kan poolisnii qofatissu miti. Kanaaf kana ammoo eenyutu godhuu qaba? Qaama baratetu godhuu qaba. Qaamni barate poolisni barachuu qaba. Akka baratu ammoo rakkooleen barachuu dhabuun fidan ammoo qo'annooleen keenya kan fidan kanneen waan ta'aniif faayidaan isaa guddaadha. Waltajjichaan koomishinarri koomishinii poolisii Oromiyaa Araarsaa Mardaasaa fi qooda fudhattoonnis hojii nageenyaa mirkaneessuu keessatti qaamolee nageenyaa humnaa fi ga'umsa guddaa qaban oomishuuf hojiin qorannoo fi qo'annoo irratti xiyyeeffate hojjetamuun faayidaa guddaa akka qabus ibsan. Qorannoo kanarraa bu'aan nuyi hin arganne inni yaadne tokkoffaa qorannaan sun hunda galeessa waan ta'eef saayinsummaasaa uummata biratti poolisii biratti amma fudhatame. Ammam uummataaf tajaajila kennaa jirraa kan jedhu sun muuxannoo arganna jechuudha. Iddoo gaariin itti hojjetame maaliif hojjetame? Uummanni naannoo sanii dammaqina akkamii qaba? Hirmaanna akkamii qaba? Kominiitii poolisingii jennee humni nu ramanne sun ga'umsa akkamii qaba? Gaappii akkamii qaba? Yookiin hanqina akkamii qaba? Jennee akka nu laalluuf barumsa nu ta'a. Kallattii gurguddaa lamaan bu'aa guddaa qaba jedhanii itti amanaa. Tokko sirna rakkoolee kenna tajaajila poolisiitti wal qabatanii jiran karaa biraa yakkoota hawaasa keessatti raawwataman karaa saayinsaawaa ta'een qo'annoo saayinsaawaa ta'een adeemsa saayinsaawaa hordofeen adda baasanii qaama dhimmi ilaalu kallattiidhaan fudhatee hojiirra oolchuu danda'uuf dhiyeessuudhaan marii bal'aa irratti gaggeessu jechuun hojimaata keenyas hojimaata poolisii walumaa gala ni fooyyessaa. Simpoosiyeemiin kun guyyaa lamaaf kan turu yoo ta'u waraqaan qorannoo fi qo'annoo hayyoota yuunivarsiitii adda addaa fi hayyoota yuunivarsiitii poolisii biyyaalessaan dhiyaachuun kan irratti mari'atamu akka ta'e sagantaan bahe ni mul'isa.